sababa garaagaraa kan ka'e qaamni saalaa dhiiraa tokko kan cabuu danda'u jechuudha. Fakkeenyaaf qaamni saalaa dhiiraa kun kan cabu yeroo baay'ee yeroo qaamni saalaa dhiiraa sun baay'ee ka'ee jirutti yookiin immoo yeroo qaamni saalaa dhaabbatee jirutti kan inni baay'inaan cabu. Wantoonni kana godhan immoo maalidha? Fakkeenyaaf walqunnamtii saalaa egaa yaa'u poozishinii garaagaraatiin kan jiru. Fakkeenyaaf shamarreen tokko dhiirarra baatee yookiin immoo irra baatee jechuudha. Humnaan yookiin immoo poozishinii adda ta'een kan biraatiin yoo walqunnamtii saalaa kan gootu yoo ta'e ni caba jechuudha. Gama biraan immoo fakkeenyaaf masturbation kan jennu yookiin immoo dhiironni baay'ee tokko yeroo itti ofiin of gammachiisan jira. Yeroo biraa liivii qabadhan sinidhu miidhaa akkamii qaba kan jedhu fi darbee immoo faayidaa akkamii qaba kan jedhu jechuudha. Maalidha? Humnaan yeroo masturbation of gammachiisuudhaaf yaala dhiirri tokko yeroo humnaan of gammachiisuuf jaalu qaamni saalaa isaa cabuu danda'a. Kan biraa immoo fakkeenyaaf keeziin egaa medical ethics maqaa namaa dha'uu hin danda'u waan ta'eef keeziin argi tokko akkam ture qaamni saalaa isaa kee akka tasaa ta'ee konkolaataawwan of yeroo jirutti itti rukutamee kan cabe kanas argeen ture. Yeroo dhawutti maal ta'a qaamni saalaa dhukkubbii hamaatti dhaga'ama. Qaamni saalaa suni sagalee dhageessisa. Gama biraatiin immoo bifti isaallee gara gurraachaatti diimaatti jijjiirama. Sinitti meera dhiigaan kan inni guutamee jiru qaamni saalaa dhiiraa sun dhiigaan guutamee waan jiruufi yeroo dhiigaan guutamee jiru kanatti iddoon dhiigaachi keessa jiran sun waan dho'aniif bifti isaallee ni jijjiirama jechuudha. Gurraachatti yookiin diimaatti jijjiirama. Qaamni saalaa dhiiraa dhaabbatee jiru sun dafee akka kufu godha jechuudha. Kanaaf bifa kana jechuudha wanti jiru. Inni jiru akkasitti akka hubattan jechuun barbaada. Dhugaa dubbachuu fi keeziiwwan argan kanneen baay'ee keezii ulfaataadha. Qoosaa fakkaachuu danda'a. Garuu barumsa dhugaadha isin jechuun barbaada. Hubadhaa. Innuma caba of eeggannoo gochuun gaariidha. Fakkeenyaaf hamma dhiirri tokko yeroo qaamni saalaa isaa yommuu ka'ee jirutti yommuu gangalatutti akka tasaa yookiin immoo irra ciisu cabuu danda'a. Wanti of eeggannoo gochuun baay'ee barbaachisaadha isin jechuun barbaada. Kanaaf akkasitti wadhaa kan jedhudha kan suuraan fayyadame sun akka lafeen keessa jiru kan fakkeessu attract nama gochuudhaaf kan fayyadame sun jechuudha. Kanaaf maal jechuu barbaadeen odeeffannoowwan fayyaa dhimma qaama wal hormaata wajjin wal qabatee jiru yeroo isiniif dabarsinu yookiin immoo yeroo isiniif barreessu akkasitti akka hubattan kan jedhu dhaamsa koo isiniif dabarsuun barbaada gama kanaaf. Kanaaf sodaan tokko hin jiru. Taa'eeti namoonni garaagaraa arrabsoo garaagaraa kan arrabsan jiraachuu danda'u peejii jala galanii. Kanaaf arrabsoon namaa yookiin immoo jechi namaa yeroo baay'ee yoo isin ibsu ta'e ittiin bohaara ittiin bashannanaa akkuma gochuudha. Kanaaf taa'eeti namoonni baay'een sababii beeknirraa kan ka'e yookiin immoo akkuma kanaan dura isiniin jedhee hormooniin nama tokko yeroo jeeqamu nama arrabsuuf tariifata waan ta'eef yaa'u hormooniin kunis rakkisaadha waan ta'eef akkasiin akka hubattan isin jechuun barbaada. Kanaaf hordoftoota keenya odeeffannoo fayyaa wayitaawaa isin biraan ni geenya isin jechuun barbaada. Gama biraatiin wanta dubbachuu barbaadu tokko yoo jiraate fakkeenyaaf gara peejii kana gara afaan oromoon barreessutti kan dhumne keessaa tokko maalla. Yeroo baay'ee odeeffannoo fayyaa yoo argite namoota baay'een tarii afaan arabaffaanis ta'e googilii irraa afaan ingiliffaatiin kan barraa'ee jiru. Namoonni baay'een odeeffannoo fayyaa afaan ingiliffaan barraa'ee waan jiru salphaatti argachuu danda'u. Gara fuulduraatti googilii translationii afaan oromoon akka eebi yommuu godhu nuti illee afaan oromoon googilii irratti barreessuu ni jalqabna jechuudha. Hojiiwwan boonsaa gurguddaa qabannees ni dhiyaanna. Gama fiilmiitiin illee fiilmi industirii keessa karaa fiilmiitiin namoota bohaarsaa barsiisuu kan jedhu. Gara kana gara fuulduraanis karaa kanaan dhufuu dandeenya. Kanaaf hawaasni keenya odeeffannoo isaa afaan isaatiin argachuu qaba kan jedhu irraa kan ka'e kan isiniif dabarsaa jiru. Baay'een keessan odeeffannoo garaagaraa kanatti isiniif laannu kanatti akka gammaddan abdii guddaan qaba. Kanaaf sodaa tokko malee dadhabbii tokko malee egaa dadhabbiin keenya bu'aa maal arganna bu'aa nuti argannu yoo jiraate isinitti himu jaalala keessan qofa bu'aa nuti argannu. Kanaaf wanti nuti argachaa jirus kana. Kanaaf baay'een isin jaalladha baay'een isin kabaja.
kanaaf immoo maatarratti yeroon post godhu nun komatulaa isin jechuun baaba ittiin bohaaraa rakkoon qabu ittiin bohaaraa barachaa yeroo baay'ee maalla siistemii tokko fayyadama akkuma isinitti barsiisaa yuunivarsiitii barattoota meedikaalaaf fayyaa baratan baay'ee public health baratan midwifery medicine jiru yaa nature kiyya gaafa barsiisu ijoollee bohaarsaan barsiisa maaliif fakkeenyaaf namni tokko barreeffama dheeraa dubbisuu dhiisuu danda'a garuu nama sana bohaarsaa yeroo barsiistutti barreeffama sana dubbisuu danda'a jechuudha gama biraan namni tokko attention namaa kennee kan dhaggeeffachuu danda'u yoo baate daqiiqaa 40 qofa kanaaf barataa tokko yeroo barsiisnu bohaarsaa sammuu isaa bashannansiisaa barsiisuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha sababa kanaaf kan meechadii kana yookiin immoo tooftaa kana baay'inaan fayyadamu jechuudha akkasitti akka nu hubattan isin jechuun barbaada kanaaf biyyoota biraa yoo ilaalle biyyoota alaa baay'inaa yoo ilaalle sexual education expertonni jiru amma biyya keenya keessatti reproductive healthdhaan sab specialize kan godhan jiru fayyaa wal hormaata saalaa qofa irratti kan baratan jiru qofaatti fayyaa sexual education jechuudha kanaaf nuti illee gara fuulduraatti carraan guutuu argamee barumsi kun jalqabe biyya keenyatti waan guddaadha jechuun barbaada kanaaf hundumti keessan bifa kanaan akkasiin hubattanii jedhu dhaamsa goosiin dabarsa kana booda waliin jirraa waliif jirraa amma isra deebiin jedha gama yuutuubiin illee barumsa guddaa dabarsaa jira Dr. Nafyad Getu akkuma peejii irratti barreeffamee jiru sanaan search godhaa subscribe godhaa hiriyoota keessaniif share godhaa Oromoon wal guddisuu qaba Oromoo wal jabeessuu qaba hawaasa keenya gama fayyaatiin garbummaa dhibee jalaa isa baasuu qabna kan jedhu hawaasa keenya garbummaa dhibee jalaa isa baasuu qabnaan ergaa keenya kanaaf yeroo baay'ee bifa kanaan itti deemna isin jechuun barbaada warri Dubaay jirtan warri Saudi Arabia Jeddah Makkaa jirtanis kitaaba isin ergineerra warri USS Atlanta Netherlands kitaaba isiniif ergeen jira peejii koo jala deemaa laala lakkoofsa maxxanseen jira achirraa argachuu dandeessu jechuun barbaada baay'een isin jaalladha baay'een isin kabaja egaa gara fuulduraatti gara miidiyaatti guddisna wanti kun gara gama feesbuukii qofa osoo hin taane yoo rabbi fayyaa nuuf kenne ogummaa keenya kanaan nu hojjenna kan jedhu jechuun barbaada hawaasa keenya keessa deemnee barsiifna hawaasa keenya keessa deemnee leenjifna kanaaf gara miidiyaa guddaatti illee dhufuu dandeenya isin jechuun barbaada walumaan waliif jirra gaaffii qabaattan baay'inaa yoo jiraate gaaffii keessan nu gaafatu yoo isiniif deebisuu dadhabne dhiifama guddaa isin jedha baay'een keessan Dr. Riba malee nu bulchaa jirtaati yoo jedhu jira dhiifama jenna of eeggannoo godhaa of eeggannoo gochuun gaariidha dhaamsan dubartiin qabu tokko yoo jiraate jecha dureessa addunyaa keenya jedhu tokko jecha kana irra deebi'ee dubbachuun barbaada jaldeessa duratti Jaakmaa jedhama dureessa addunyaa sun ta'anii kitaaba tokko darbee dubbisa latte Jaakmaan kun immoo dureessa addunyaa kun maal godhe maal jedha jaldeessa duratti jaldeessa beektu baay'ee keessanii jaldeessa duratti qarshii doolaara hedduudhaa fi muuziitu darbatteeti jaldeessi kan inni fudhatu qarshii doolaara sana osoo hin taane muuzii sanaadha maaliif kan inni barbaadu muuziidha amma fakkeenyaaf utuu nama ta'e nama akkuma kana namni keenya yeroo baay'ee nama keenyatti fayyaa fi qabeenya hedduutti laattee namni baay'een qabeenya filachuu jaallataadha garuu wanti dursee dhufuu qabu maalla fayyaa keenya ta'uu qaba jechuudha kanaaf maal jechuu barbaadini wanta dursa kennuu qabnuuf dursa haalaan fayyaan waan hundumaati fayyaan keenya kitaaba kiyya fayyaa kan jedhu tarii namoonni baay'een keessan argattaniitu jedhee yaada warri Dubaay baay'inaan kitaaba kiyya argannee irra galatoomne jettaniitu kitaaba ergee dhumeera baay'een isaa kitaabni muraasa feera maal jedha kitaaba sana keessaati fayyaan keenya konkolaachisaa keenya yoo ta'u qabeenyiif duroominni immoo imaltoota konkolaataan fayyaan keessa jiran konkolaachisan jedha kanaaf konkolaachisaan keenya yookiin immoo shufeerri keenya fayyaan keenya shufeera keenya jechuudha yoo fayyaa qabaanne yoo kan bakka yaadne ga'uu dandeenyu jechuudha kanaaf wanta dursa kennamuu qabuuf dursa alaannu kan jedhu isinitti barbaada
yoomillee tanaan jecha koo beektu baay'een keessa mee gaafii tokko sin gaafadha jecha yeroo baay'ee ergan barreesse booda barreeffama koo xumurratti fayyadamu maaliif baay'een keessa beektu dha ta'ii namni jalqabatti deebisu yeroo baay'ee gaafan barreesseef jecha tokko fayyadama ammas kan ittiin jecha barbaadu jecha sana tarii baay'een keessa beektu mee tarii namoota hordofan keessaa jecha yeroo baay'ee peejii koo irratti fayyadamu umarratti galatooma galatoomi nama tokko deebiseera hikimaadha fayyaan dhabina kan jedhu galatooma dhuguma peejii koo hordoftu peejii koo yeroo dheeraa jechuudha baay'een keessan deebistaniittu fayyaan dhabinaa jechaartu yeroo baay'ee jechaan fayyadamu tokko jiraate baay'ee keessan deebisaa jirtu galatooma fayyaan dhabina wanta hundumaa qabaachuu dandeessu wanta hundumaa argachuu dandeessu garuu yeroo hundumaa kan isin dhabuu hin qabne qabeenyi isin dhabuu hin qabne tokko jiraate qabeenyi dhaabbataan isin qabdan fayyaan dhabinaa kan jedhudha baay'een isin jaalladha baay'een isin kabaja eenyuun caalaatti isin kabaja kanaafi peejii koo follow godha namoota kan illee invite godha gama biraatiin immoo gama YouTube'is barumsa fayyaa baay'een kennaan jira YouTube keessan keessa galaatii akkuma maqaan peejii irratti barreeffamee jiru dogoggora qubee malee Dr. Nafyad Getu jedha search godha baay'een keessan deebisaa jirtu fayyaan dhabinaa jechaa jirtu galatooma baay'een isin jaalladha baay'een isin kabaja yeroo yoon argadhe gama sagaleetiin isin barsiisa kana booda walii galle sagalee yookiin immoo liivii dhufeen isin barsiisa yaa biyya keenya gaa beektu biyya Itoophiyaa keessa jirra ammam rakkisaa ta'uyyuu odeeffannoo fayyaa isin biraan godhaaf boodatti hin deebi'u baay'een isin jaalladha baay'een isin kabaja kanaaf kitaaba koos dubbisa kitaaba koo fayyaa kan jiru ijoolleen Dubaay baay'een keessan kan Jiddaas Makkaas kan USS kan Manchester London jirtan na argaa jirtu suuraa keessanii kitaaba koos bitaa dubbisaa waan baay'ee barreesse kitaaba sana barreessuudhaaf aarsaa guddaa kaffaleera dhugaadha kitaaba sana kitaabichi yeroo jalqabaatiif biyya keenyatti kitaaba fayyaa afaan Oromoon barreeffamedha kitaaba sana bitadha warri kitaabni muraasa afeera gaaffii baay'ee sachi keessaa deebii argattu jedhee yaada baay'een isin jaalladha baay'een isin kabaja ulfaadha